Barandaa namaa dhiqxees hin beektu nu guddisuudha. Uffatas miiccitee hin beektu, qoraanis gurgurtee hin beektu, atu gurgurteeyyuu rakkoo hin qabu. Haati ofii qoshashtus, rakkattus, bunnaa beetis hojjattus, maalis gootus haati haadha. እናት እናት ናት። Akka durii sana immoo an haadha kiyyaan boo anumatu arrabsiise haadha kiyya. Anumatu arrabsiise. Namni rabbiin sodaatu, namni haadha qabu haadha isaan arrabsu. Haati kee tuqamtee akkam callista warri naan jettan. Ana nan tuttuqinaa haadhaan. Haadha waa'ee haadha kootiis barreessitanii nan tuttuqinaa. Waa'ee haadha kootiis warri na gaafatan nan gaafatina. Bakka ana arrabfamtee haati koo tare namni haadha qabu namni haadha haati kee qomaaxaa taate kadhattuu taate dhabduu taate harkisi kun quuccii ta'ee haati haadha. Haadha kootti hin qaanfadhu an. Atuma siin barandaa teessee na guddiste bekkadha. Waan kana natti hin kaasina. Yaa. Bas. Siin qabrii jirti qabrii nagaadha haa ciistu. Kan arrabsiisatu itti gaafatama. I don't care ni mana gabbaanyine. Namni haadha namaa arrabse rabbiin isa gaafata. Yaa. Sila haati koo barandaa teessee na guddistee baalagummaa hojjettee na guddiste anis baalageen ture. Seeti asaddagachaat jedhama. Garuu ani amalla koo na beektanii kanaafuu haati kiyyaa dalagdee hojjattee wanbar tashkarkaariirra teessee sanaa jettee na guddifatte ilmoo isii anafatiyyee. Yaa. Sammuu keessan keessa kana keewwadhaa. Ha? Barana ni callistee haadha isii irratti callistee. Maal haa godhure haadhiyyuu? Baalagee nanaa bar. Nama na arrabsee miti baalagee nanaa bar. Kan haadha koo arrabsiise. Kanaafuu waa'ee haadha kootiin dubbatina. Namni eenyuunu waan hin haadha koo jaalladhuuf haadha kiyyaan na dhufan. Abbaan fedhe yoo ta'e haadhaan na tuqa. Sanammoo keessaa baheeraan waa'ee haadhaa. Adabadha. Haadha koo maqaa si uyyaamina baga arrafamte qabrii keessa jirti nagaya na ciistu. Natti hin kakaasina waa'ee haadha kiyyaa. Hin fadhuwan. ለምን ግን አንተ haati kee qabriin biyyee nyaattee gaafa sana maanaa haadhaa beektee atuu naa danda'ame haadha kee kan jedhu qaaliin dubbattan. Gaafa sana beekta koofli ati. Koofli hanga haati kee duutee qabrii galtee gaafas dhiiga boossa. Jiruun kun maal akka ta'e chaalenjii si agarsiisti. Yaa gaafas haadha kee haadhummaan dahaniif hin beekamu. Deessee fi miti bar waa'ee haadhaa kan beektu. Deessee fi miti dirqama. Inni si gootee baatii sagal garaatti si baattee si guddistee garaacha kee guuttee si guddistee biyyee nyaattee si guddistee fuulli namaa isii ilaalee si guddistee ha sun sun sitti mul'ateennaan haadhummaa beekta. Dahaniif qofaa miti heerumaniif qofaa miti kan waa'ee haadhaa beekan. Duruu nan boo'an waa'ee haadhaa giseen haasa'u amma hin boo'an. Filkeen walitti bu'aa jiraat. Namni xalaata walitti ta'ee istii walitti yaadu hin jiru. Sini galee Mubaarakii asli caalaa wallaliisni keenya maal? Dullattii wayye ayyoo guddoodhaan dullattiidhaan hin jedhin. Ana ayyoo guddoo jedhin na yaam. Dullatti jettee na yaamin. Yaa dullatti jettee na yaamin. ምንም እየታየኝ አይደለም። mee tap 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 godha copy linkii natti mul'atu. Na ergitan viidiyoo haati kiyya arrafamtee ምናምን jettee gadhiifame. Baga bultee haati kee barandaa baga bulte. Isii bulee na guddiseemi maaltu si cinqisi? Si na guddiste cinqamtee. Nama paamparsiin guddate baran. Akka keetii carqii irratti fincaa'ee guddadhe seete. Kanaati sagalluutee kolfitu natti. Zilqaqqa biyyeen yaaddaku. Paampars. Paamparsiin hin guddadhe baran. Paampars. Paamparsiin uffadhee. Zabana paamparsiin dhaladhee baran. Nan geessisu Fati. By the way, wallaan ijoollee habtaamiiti bar. Warabbal kaabaan zarmaan zariin kiyya habtaamidha hin barbaadu malee. Wallaahi wallaahi zariin ummaa tiyyaa akka jirtuun ummaa kiyya zarii ummaa kiyyaa rabbi haa xaragu lafarraa. Abbaa isii malee hin jaalladhu. Zariin abbaa kiyyaa amma akka jirtuun attujjaara wallaahi laaziim. Finfinnee keessatti mana isaa ni yoo argitan mastaawatiin of laaltan. Abbaan kiyya nama makiinaa qabbeeqa qabu seetan. Makiinaa kiftii qabaa duubaan. Alamuu Daammanaa jedhama ture gizee kiristaanaa. Alamuu Daammanaa. Hedduu nama gargaara. Biyya alaa kana dirjitii wayii qaba. Wallaahi Yemenitti. Yemen irraa uffata yatiima yatiima uffata achii fichisiisee abbaan kiyya nama maskiida ijaarsisaa ba'e abbaan kiyya. Warra rabbiin natti ragaadha. Abbaan kiyya nama maskiida ijaarsisaa ba'e. Nama waa hedduu hojjetaa ba'e. Garuu tujjaarummaan isaa immoo makiinaa ni qaba. Hin kijibu, makiinaa manaa takka qaba. Tiyoottaa moo tiyoottaa jettan isii duubaa ni qaba. በቃ ሽርሽር ይላል አባቴ። በጣም አራዳ አባት ነበረኝ። አላህ ይርሐመው። እናቴም አራዳ እሱም አራዳ። እኔ ጊዜ kissing waluun gatanfaanin beekaa baraan ጊዜ romance jararraan baradhee bar ፍቅሪ I love you jararraan baradhee bar warabbal kaabaa kennaa ጊዜ walii kennan faa haati koo ijoollee dhabaa isa ጊዜ duutu ወላሂ ላዚ አራዳ እናት ነች ያለችኝ። እኔ ምነው ዛሬ ላይ ብትኖር ወላሂ hin afaqarii ምናምን ፍቅሪ ነቀቤ kana nagan galchu kana laal miira keessa taa'ee miirri nagan galchu kana እማዬ ፍቅር ያዘኝን jedheen guyyaa tokko beektu jirti lubbuudhaan. Wallaahi akkasin jedheen ummii kiyyaan. Wallaahi እማዬ ፍቅር ይዞኛል እኔ ወላሂ ላዚ ፍቅር ይዞኛል እና ሰከን በይ ልጄ ችግር የለውም ያልፋል ምናምን jette ወላሂ አማሪፍ አዘውን irra caalaa የኔ ፍቅር ዛሬ ብትኖሪ ያፈቀርኩትን ሰው ብታይ ኖሮ አሁንማ በቃ አፍቅሬውም አለቀ። ወላቱ jiraattee laale amma lammata sana afaqare sana naa laalte natti tola ture wallahi laazim. Ana በቃ nan አገጣጠማ አገጣጠሜን dubbisa malee akkanatti sirriitti hin dubbisu. Sinigalee እንደውም አሁን አሁን እየተሻለኝ መጥቷል። በደንብ እንዱቢሳ ከሌሳ ድፋጤ akkasinitti na arrabsaa turte rakkoo hin qabu. Yaa an ጊዜ ijoollummaa kiyya sinigalee ጊዜ namni barumsa baratu an yeroo sana obboleessa kiyyan guddisaa haadha kiyya mas'uuliyaan harka jira sammuun koon jiru qansiraan dalagaa dalageen galaa akka namaatti barumsa nan deemaa naan galuu. Sinigalee nan beekaa bar dubbisitti nan beekaa bar garuu namni dabdaabbee yoo naa tsaafte dheeressee si dubbisuu hin danda'u. Ummaatiyyaan naa dubbisti turte ጊዜ irri na jala jedhu. Achiin na barsiifachuu eegalte. Ihee kun akkana jedhama kun akkana jedhama jettee waasaappiidhaan ergan biyya kana dhufe na barsiisaa turte ummaan kiyya. Dubbisuu barreessuu warabbal